Uummanni Oromoo tokkummaa argamee tikfachuuf shira xaxamurratti dammaqu akka qabu pirezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Xayyib Hasan himaniin. Hooggansa bulchiinsa magaalaa Buraayyoof seenaa qabsoo uummata Oromoo fi kallattii fuula duraa irratti leenjiin kennamee jira. Abdul Jabbaar Kabbee dabalata qaba. Leenjiin mata duree injifannoo boqonnaa haaraa itti fufsiisuu fi qormaatawwanii fi kallattii fuula duraa irratti xiyyeeffatu hooggansa bulchiinsa magaalaa Buraayyootiif kennameera. Waltajjii kanarratti pirezidaantii itti aantuun mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Xayyib Hasan qabsoo jaarraa tokko olii fi uummanni Oromoo gaggeessaa tureen waraana tokko malee yaada mo'ataa dhiyeessuun tokkummaan uummata Oromoo argameera jedhanii dirree siyaasaa babal'isuun sirreeffamtoonni seeraa 40,000 ol ta'an manneen sirreessaa keessaa bahaniiru. Paartileen siyaasaa morkattoota biyya keessaa fi biyya alaa julmaadhaan farrajamuu irraa deeggarsa sirna dimokiraasii keessatti gahee isaanii akka bahanii fi hojjetamaa jiraachuus Aadde Xayyibaan eraniiru. Abdiin saboonni sablammoonnii fi uummattoonni biyyattii Oromoon tokkoomsee sirna nu bulchaa jedhu guutuu uummattoota biyyattii bira darbee lammiilee biyya alaa biratti dhugoomaa dhufuus Aadde Xayyibaan himaniiru. Qormaatawwan fuula duratti nu mudatu malan dursinee qorataa dhimmoota yeroo irratti duuluu dhiisnee karooraan hoogganamaa uummata hirmaachisnee hojii hojjetamuu madaalaa deemuun murteessaadha kan jedhan pirezidaantii itti aantuu mootummaa naannoo Oromiyaa Aadde Xayyib Hasan. Kaayyoon leenjii kanaa hoggansi hojjetaa jiru qindeessuun mirri tajaajiltummaa cimaan uummata keessummeessuu rakkoolee bulchiinsa gaarii bulchiinsa magaalaa Buraayyootti uummanni komatu furuufi yaadameeti kan jedhan ammoo kantiibaa magaalaa Buraayyuu obbo Salamoon Fayyeeti. Hirmaattonnis kallattii kaayame hojiirra oolchuuf qophii ta'uu himaniiru.